Lubbuun Maaliif yaala maaliif? yoo dandaqa amma duraanuyyuu waan inni mana yaalaa jiruuf daataa qabuuf asirratti arganii waa'ee isaa isaanii amma boru guyyaa lama boo dandaqa dhimma isaatu inni hidhame safaara miti namni tokko maqaan kaas. Nama ajaa'ib safaaraan asli safaaraan maal Itoophiyaa uummanni Oromoo akkasi peessaa dhiqatee duune dubartiin dhumne ilaa keessa waggaa tana nama meeqa fajjeessu fuudhe safaaraan achi gadi mucaa kanaa yaadaa kijiba dhiisaatii uummata keessa gaafa qarqaarsaa mucaa qarqaaraa mucaa yoo dandeenye galchaa gara biyya wayita inni birrii argatu asii osii olii gadhoo ita wal fixa yoo namni dubbatu kuun achi amma macarrashaa ofii wal qabsiifne nama qabsiise kuun illee kaantu qabsiise jettanii wal fixa aartanii bara. Inni ammoo achi keessa gubatachuu nama miila hin qabne ilaale quba xixiqqisuma isii quba kottee kana osoo sibiilli si dha'e kottee qubaa kana hagam iyyaa oolta miila sirraa muramee bara. Wallaahi dhugaas hin jedhane hedduu takka na jibbisiise wallaahi billaahi namni akkasii miila si dura qabee si kadhate kauma takka hin goone ani amma ol yaatanii akkanuma wacha hin kan na ajaa'ibsiise qarqaarsa isaa irratti qophaa'a qarqaaraan oota bira dhaabbadha sappoortii godhaan yoo dhiirataa takka biyyaan adaanichi kun akkuma intala wanni fuutee jechuudha. Mucayyoo reeppi taasisa guddeedamte san fuutee haadha lafa hojii kenniteefi lafa kennaafii jirtu. Nullee naannoo keenyatti magaalaa federaalatti illee dadhabnu lafa kennuuf hin kennisiisuuf hin dadhabne jechuudha. Achirratti ammoo waa guurtanii sappoortii godhuu ni dandeettanii jechuudha. Waan yoo ijaartanii suuqii yoo bantaniif yoo dandeettan miila sanillee maakama salphaallee taana bitaniif yoo baajaajillee namni biteefi waa godheef bareeda jechuudha. Qaaqaa ooluun kun hin barbaachu safaaraa jettan kanaan hin beeku. Yeroo maramuun irratti safaaraa kana jaalatti. Safaara waggaa tarillee safaaraa wayitu hin jiru safaaraan kijiba manfaasiidha nuffaanii safaaraa Itoophiyaa uummata Oromoo biraatti wallaan dhugaas hin jedhu wallaan osoo danda'e boombiidha. Biyya fedhatti safaaruma qabnu bareedina safaaraa hin jedhinaati asii dhaggeeffatu. Iluu naatti muratu waan nu biyya Arabaa keessa jiru sirnaan haasaa jira haa xumuratu warri safaara jedhuu fi namoonni safaaraa jedhu haa xumuratu dubbii sanitti xumuran. Dhagaleen kee badde safaara iluu. Doktor na dhaggeeffadhu jecha takkaan dubbadhee gadi bu'aani. Amma mootummaan Suudiidis galchuu hin dandeessu. Mootummaan Itoophiyaa galchuu hin dandeessu. Hanqani michi hospitaalaa maallaqa dhiiseef jedhuufi. Hanqaniin irraa dubbachaa jiru kana. Nama yookaan mallatteessee biyya achi haa galu jiru. Anaarraa kafalaa. Imbaasii haa ta'u wanta haa ta'u. Kanaan qabame. Kana uummataa fi fogadhuu qabna. Nama dhugaa dubbatatu. Munir waan akka biyya Munir adda baasee isinii himaa dhagaa gaafa dheengadda mana asliitti dhaqe viidiyoo qabaan mana asliitti dhaqe namni muxawwaan jimmaan keessaa dhaqee waan kana bakka buunee mucaa kana nuti itti gaafatamummaa qabnaa jedhee fuudhee deeme warra safaaraatti warra koominiitii keessa dalagu sobaa miti kun mana asliitti haasoo inni viidiyoo biraa qabaa jechuu. Warri safaaraan hin tala fooqii irraa gafuudhanii gaddarban maal godhaa firti. Guyyarraa biyya Suudii tana keessatti namni sadi afur otoo hin duune hin oolu jechuudha. Isin tun dhageenye yookaan miidiyaa hin dhageenye malee. Safaaraan fakkiidha yookaan immootu akka fakkiitti ta'a malee safaaraan biyya Arabaa kana keessatti biyya Suudii kana keessatti lubbuu namaa kamiilli irraa cite dhiisi dubartii mana hidhaa keessa galchanii balaaxaa keessatti jil guddatte kan mootummaati miti kan dhuunfaatu hiqaamaa ballittii barbaada osi seensisuudhaaf habiibi. Aramni mucaa san fuudhee bakka san geesse filima dalageera. Eegina jala naasiin. Filima dalageera. Odeeffannoo qaba. Aboo Habiibii. Odeeffannoo qaba. Aadaa irratti qabu. Ilaa wanti wal barbaachisaa deemnu safaraan waan godhu qaba eeyyee godheera. Wanti inni godhes jira. Fakkeenyaaf ammoo mucaa kana lisbaasee. Mucaan kun akka hin taane ittiin qabamne akka hin taanetti wanti hin taane kenneeraaf tokkoo jedhi. Lammaffaa ammoo. Achii gadi baasuudhaaf isa ammaa kana karaan ittiin gadi baasan dhabamnaan gara shurxaatiin achiin gadi bahe. Mucaan kun hammas warri jala deemaa jiru gaafa inni dhaqee harka shurxaa seenuu harka shurxaa irraa fuuchuu hin dandeenya jedhaa jiru hamma jarri. Kanaafu dura buunee safaaraan akkas jennee hammeenya jaraa dubbannee gaafa kaane karaan bahanuu gaafa dhabame naan immoo jalatti ammas achi deebinu wanti kun akka dhagaa gullii dubbii wal makaa akka hin taane. Rakkoon jira eeyyee rakkoon jira guutuu guutuutti miti garuu safaaraa keessa rakkoo miti. Asaan gaafa seeraa keessa. Mucaan fedhee nam quba qaba hayyee of.
amma safaraan guutuu guutuutti rakkoo qabu jedhaan jiru yookaan immoo rakkoo qabaa jedhaan jiru maaliif seera biyya keenyaa hin beektu walumaa galatti jechuudha seera biyya keenyaa hin beektu safaraan biyya kanaa namni bakka bu'iinsa isaa kenname iyyuu nama amaaraati manduuba isaa ta'ee yookaan itti gaafatamaa safaraa sana keessaa dhimma isaati hordofii naan dubbata oromoo rakkoon akkasii jira ilaalaa jiru amaara. Namni dhimma safaraa irraa bakka bu'ee ilaalaa amaara afaan oromoo beekeen dubbatu mucaa rakkoon akkasii jira soddaan jiru ammaan si qabee si jalaan badini ammuhaamin riyaad irraa ka dhugaa nama kennaa baasaa ijoollee jimmaati. Abajju dabalani. Anamma doktor dubbii hamma kamaa jedhama. Aboo wajjinaa nuti callisaa gaafa saarra. Dubbii hamma kamaa jedhama ani gurri koo akka hin dhageenye. Riyaad irraa nama sii qabnaa eessarraa nama sii qabnaa isa jedhu nageenye sheekaa Najiibimmoo akka makkaatti waraqaa qaba waraqaa eeyyamaa mootummaa biyya kanarraa fudhate lammiilee Itoophiyaatii fi dhimma isaa hordofuudhaan waraqaa qaba. Dhalataa Jimmaa ta'e ka seera beeku ammuhaamin ka yeroo namni dhugaan isaa jalaa awwaalame sirriitti hin baase araba kana mallaqa namaa baasu ka jiru hin jiru ka hin jira. Sheenajiibammaa isaa amma dhimma isaa qabee jiru kanatu kan ijoollee nama sadii nama afurii olii akkasitti kan rasaasaan biyya kana keessatti rukutame rasaasaan karaa dogongoraatiin bakka haflaa nyaatanutti yookaan bakka taa'ichaatti rukutame gurbaa sana mana yaalaa akkoo sana geessanii achitti gatanii achii booddee baasanii gaafa inni fayyee jedhu baasanii fuudhanii jennaan gara seeraatiin itti falmee riyaala 1300 na fakkaataa fuudhee fi gurbaa sana biyya galchee ture. Gahee akkasii qaba hin jala jira akkasii. Aga alaadaati isin dhayinu. Eeyyoo amma aga alaadaatiifi tokko nuti warri miidiyaa irra jirru dhimma mucaa kanaa waan kaleessa nutti kenname waan kaleessa fudhannee ol kaane hin gargaarsifnaa eeyyee bira dhaabannee gargaarsifnaa bira dhaabannee gargaarraa akka tamma jettemmoo biyya keessaas akka lafti kennamuuf yoo jarri gara mootummaatiin kennuu baatan gara keenyarraa kennine fi mucaan kun akka inni wanti isaa argame kun yeroodhaan wahirra bitamee manni bitamee fi mana sanarratti immoo gaafa asii gadi bu'e hojii tokko asumaan eegalu gochuun dirqama keenyaadha. Isa gama kanaammoo hamma guddaatti nu eegaa jedhaniiru hamma guddaatti ni eegna achi boodammoo yoo mucaa kana amma fakkeenyaa fi karaa itti baasan turabame jarri kun tattaafataa turan mucaa kana achi gadi baasuudhaaf dadhabanii jennaan silaatii torbee lama gahee erga achi gadi ba'e akka duraan dubbatamaa turetti booddee dubbiin garagalee akkana ta'e malee hamma immoo erga hamma guddaatti immoo jarri fakkeenyaaf shurxaan ofitti fuudhanii shurxaan siluma gaafa duraas maal jiraa turan. Dhimma mucaa kanaa yoo isin jaarsummaan fitattan isiniif naa fitadhaa jedhan yoo isin jaarsummaan immoo fituu hin dandamne nu ofitti fudhannee waan seeraan kaffalamu kaffallee ni xumuurraa waan jararraa fuudhamu fuunee fi mucaa kana ni xumuurraa jedhanii waan waadaa galanii fi hanga guddaatti eeggadhaatii guddaa booda waan jedhamuun gadi baana isa gama safaraa isa gama keenyaa immoo hadhumarraa kaafnee waan jiru sana itti fufuu qabna isiniin jechuun barbaada. Obsoon bareeda inni na ayyaa ga guddaati. Mormo takkaatti jidduu oolla mormaa bitaan jidduu oolla inni hin xabbiqalle. Asli akka amma asan jedhee dhibbaan dhibba imbaasiitti qofa qabuus dhiibnee waan tokkotu jira. Seera biyya Arabaa kana keessatti biyya Arabaa waan tokko hin tolte wasaaxaa waan jedhamutu jira. Fakkeenyaaf rakkoo dhalate tokko karaa nama biyya sanaa ta'eef immoo miti laa. Namoota bakka gurguddoo qaban ga'ee gurguddoo qabanuun walii galee abbaan qabeenyaa Oromoo biyya sanatti hin jiru namoonni seera guutanii biyya sanatti abbaa qabeenyaa ta'an itti jiraatan. Jarri akkasii amma guddaa kanatti hin arganna qofa abdatanii taa'uurraa yoo akka carraa ta'ee isaaniif milkaa'uu baate waan akka wasaaxaa jechuudha. Wasaaxaa akka jaarsummaa nama dhabu. Namuma abbaa biyyaa biyya sanaa nama ga'ee qabu jeneraalota irraa ta'uu gaafa jedhan waan akkasiillee qopheeffatanii gareen manguddoota abbaa qabeenyaa achi keessa jiran jechuudha. Waan akkasiillee qopheeffatanii of dura keewwatanii taa'anii eeguu qabu. Amma gaafa kenname sanatti waan kanarratti hojjechuu qabu. Imbaasii wal ta'anii. Imbaasiin Itoophiyaa ga'ee ni qaba. Harka 100 keessaa harka 50 ga'ee ni qaba. Harka 50 ga'ee hin qabdu. Imbaasiin keenya biyya hundatti ga'ee ni siimuraa. Xiqqoodha dhugaa dubbanna. Biyya hundatti. Saawud Arabiyaa sanas turreerraa. Etuu imbaasiin keenya ga'ee qabaatee waan adda addaan keessummeessine. Asittis immoo imbaasii keenya bakka fedhetu argaa jirra. Bakka fedhetti ga'een imbaasii keenyaa amma eegamu miti. Ifa maal tokko? Amma asitti asilii yaada xiqqoo narraa fuudhee wanni iluun jedhee dhugaa barbaaddu yoo ta'e dhibbaa dhibba sirriidha.
imbasin Saudi Arabia wan gurran dagenye mit wan argefi wan ragayni senittim ani gafa na chike zatte hidame jiru imbasi tida wadanne rakko dumati ko si rakko mit ulfate kana womati ko nurra furi jenne lakko samanu mit ittidamne nu gafatte bakka hunda barte shortanu tergite silkinu ra gursiifte shortan garafte kukutte rafa nu kes sana kesa monamato kojira jara kesa na mana mummani tiraga moto kojira isammo gubbonyata shira shira jedani akakila asike nyabu yato konsenne kodan kuganjiru fana wani lunjede sirrida imbasi Saudi Arabia karadanda amen berisikabu male sifan dabadde simfayada wani jedu tokonjiru wan argine rasine timna kanafu mucaka na furmani wani jiru akkuma jenne beellama qabne gargaarsisuun adatti yaada wal jijjiiraa oolle ijunus bu'aan dhufu tokko waan jiru natin fakkaatu. Imbaasii Saudiirraa garaa keessa muradha. Keessattuu imbaasii biyya Saudiirraa garaa muradha. Haqa mucaa yoo rabbiin baase dhiigasaa yoo rabbiin barbaade barbaadame argame. Kanaa achi imbaasiin Saudii waan haa godhaa kan hin beekne haa abdatu. Kan beekummoo abdiirraan qabu gabaabsee galatooma kanuma. Itoophiyaa imbaasii Itoophiyaa san ta'an imbaasiin keessa rabbiin qofa qabdanii jechuu barbaadeeti wal sobuudii isaati namoota biyyattiidhaman waggaa lama argaa osoo jirtanii imbaasii hojjettanan akka mataa kiyyaatan imbaasii biyya biraa laalaabba wayita mallasuu laalaabba imbaasii namni tokko kippeleffima jechuu yeroo mallas jechuu nama takka wallaahi biyya akkasin rakkatee jechuu ni callisuu jechuu guurata galcha jechuu uummata ofii kana jechuu ammaa kun ammoo. Saa meeqatti lolanii uummata galchan jechuun Oromoo ta'e Amaara ta'e yeroo sanitti amma kan ammaa kuni taa'eetu maali shiisha araba wajjin dhuga barbaadu sirbana fakkaate kunu amma jijjiirameera Muktaartu jijjiiramee duraallee cobaati jira agammaa uumaan dubbanne rabbiin isin haa'ee uummata keenya imbaasii abdannattanii Ameerikaan jirtanii Awurooppaa osoo jiraattanii hiriirallee itti baatanii kabiyyaa sun siidhaa iyyuu manatti nama meeqatti dhiyootan asli mana kee dhufee imbaasiin onnu guure kunu maraan mana keessaa dheessitti ni jiine gaafa tokko dubartoon. Leenco mataa dhufee gonfaa dayyuuta yaa. Kanaaf mucaa sappoorti haa goonu sanirra wal kakaasa mucaan agaaginni bahuyyuu guyyaa qabameef guyyaa naa qabamuuf geemiif tane sirriitti sappoortii godhaafi waan argatellee yoo kaasaa kafalaniif kafalanii rabbiin nagaa naa galchu aabaa yookaan jettan bahee maal godhachi keessaa na himame maal godhame isintu waa godhaa mooso baheeyyuu alallee ta'e bahee nagaa naa galuu malee suudii ta'aafi ofirraa galee. Waan godhanii biyya godhuufi qabanii jechuun wallaa ho'a san keessa taa'ee namni guyyaa mara miila qabatee dura booyaa oolu nuti hin kijibnaa jechuun maaliif nama qarqaaramuu qabu qarqaaru Oromoo yeroo baay'ee nama qarqaaramuu qabu sana irratti xiyyeeffannoo gooneen qarqaaru mucaa santu qarqaaramuu qaba qajeela sirriitti jechuun maaliif. Sagaleen badde iluu shortaan itti dhufe. Asli dubbadhu. Mi Oromoo jiddumaanuu fooloon godha. Arabi jaala. Dubbadhu yeroo takka. Dubbadhu. Okay nuti bar waa'ee sanii imbaasiin gaarii miti san keessa hin jiru ni beena waan imbaasiin ta'e amma garuu haalli qabatamaan amma nu harkaa qabu mucaan kunii. Adama fakkeenyaaf okey waan biraallee dhiisnee haa galu yoo jenne nimichi hospitaalaa yoo dhiifama godheef takka. Suudii dhaayite ati. Dhaqeetiin jira. Seera suudii illee ittiin dhaayite. Amma bubee maaltu hidhe? Qoye dhaabbanu qabu. Asli niiriin takkatti makoo kan gaafatu mee asli an biyya araba jira an suudii matana jira.
Arab di cemu ka huddu tina ite wa amana yala ka fachifti. Olte o zambul. Na amani kana. Yo vete imbazi nirra hada esitu. Yo vete hada itu. Yo vere kamala hada esu. Yo vere shaitichi wara jimma kure nu makani sa abbae nu. Kajetankam hasan biya ti bilbilakun hada esu. Hasan biya hada esu. Oromon gudu yo zirra hada esitan. Suudi kezati mirga nyate ugumale mirga wataka kabdu. Namni nam ajeza hin ajefama. Kahati arka irramurama. Kana mama dese motu yale kaza kafachis meji rundi yo akaisa suudi hina waltu ba malim bazi imbazi yetan imbazi lai over badan dema karachu hata muchani dame miti isa narate anaisi ninjere anaga